Dirooniiwwan biyyoota dinagdeen badhaadhan gurgurtaa gabaa alaatiif oomishamuu biyyoota hiyyeeyyii keessatti lammiilee nagaa boochisaati jira. Dirooniin Chaayinaa fi Tarkiin Ameerikaan dorgomuuf oomishan Itoophiyaan ammoo lammiilee isii ittiin fixaati jirti. Abiy Ahmad diroonii Wingilong 3 Chaayinaa irraa 6 ammoo gamtaa Emireetota Arabaa irraa galchuun finciltoota bosona Oromiyaa fi gaarreen Tigraay keessa jiran adamsaati jira. Haleellaa diroonii hanga ammaatti raawwatameen lammiilee nagaa dhaabbilee amantii fi mandaroota uummataa haleella hin qabnuun yaada ajajaa humna qilleensa Itoophiyaa Jeneraal Yilmaa Mardaasaati. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii. Kun qabxiilee ijoo torbaan irratti xiyyeeffachuun kan isinii dhiyaatu qophii keessan qophii mil'oo tibbanaati. Qophii mil'oo tibbanaa keenya har'aatiin hidhannoo ammayyaa dirree waraanaa idil addunyaatti jijjiiran yookaan ammoo madaala waraanaa jijjiiran diroonii nammaleessaa ilaalla. Waraana waliinii Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiruun dirooniiwwan sadarkaa idil addunyaatti dhageettii guddaa qaban kan waraana waliinii Itoophiyaa keessatti hirmaatan eenyu fa'aa kam fa'atu hirmaate kan jedhu ilaalla. Dirooniiwwan sadarkaa idil addunyaatti gurra jabaa horatan keessaa kanneen akka diroonii Chaayinaa Wingilong 1 akkasumas diroonii Tarkii Bayraktar TB2 gurra jabaa dirooniiwwan horatan keessaa isaan jalqabaati. Dirooniiwwan kun waraana waliinii Itoophiyaa keessatti gocha akkamii raawwatanii kamtu dura hirmaatee haleellaa eessa fa'aatti raawwatanii gaafa guyyaa meeqaa Itoophiyaa keessa seenanii kan jedhu ilaalla. Dirooniiwwan kanneen keessaa baay'inaan kan Itoophiyaa keessatti argamu diroonii biyya kamiiti kan jedhus ni mil'anna. Abiy Ahmad Aliin kan Itoophiyaa bulchaa jiru dirooniiwwan kanneen fayyadamuuf maaltu isa dirqisiise kan jedhus qophii mil'uu tibbanaa har'aa keessatti ilaalla. Madaala dirree waraanaa yookaan ammoo haala dirree waraanaa dirooniiwwan jijjiiran kun Itoophiyaa keessatti maal hojjetanii dirree waraanaa ammoo akkamitti jijjiiran yookaan akkaataa waraanaa dirree waraanaa jiru akkamitti jijjiiran kan jedhus bal'isne ilaalla. Ansiraa Isabaatiin gama ogummaa kaameraatiin mil'uu tibbanaa isin biraan ga'uuf Abdii Jamaal qophaa'ee jira. Kun mil'uu tibbanaati. Yeroo ammaa hidhannoo meeshaalee waraanaa keessaa dirooniin madaala waraanaa dirree lolaatti jijjiiruun shora ol'aanaa taphataati jira. Hidhannoon diroonii biyyoota guddataniif hidhannoo humna isaanii ittiin argisiisan yommuu ta'u biyyoota hiyyeeyyii keessatti ammoo lubbuu lammiilee nagaa balleessuu hamma bu'uuraalee misooma hawaasaa barbadeessuutti dhimma itti bahamaati jira. Waraana waliinii Liibiyaa biyyoonni gurguddatan bulchiinsa Muhammad Gaadaafi aangoo irraa buusuuf haleellaa diroonii fayyadamaniin biyya petroleyoomii fi gaazaan badhaatee akkasumas biyya gamoo babbareedaan miidhagdee onkuteessuun caccabsanii balleessaniiti jiru. Waraana waliinii Siiriyaa keessatti adeemsifamuuf humni qilleensaa gamoowwan Siiriyaa misaa'iloota gurguddaan tumee lubbuu lammiilee kumaatamaa gamoo jalatti awwaaleeti jira. Ameerikaan biyya Saddam Huseen Iraaqin qabachuu fi Saddam Huseeniin aangoo irraa buusuuf lola banteen Iraaqin digdee barbadeessiteeti jirti. Palestaayinii fi Yaman haaluma wal fakkaatuun xayyaarota biyyoota irree jabaa qabaniin caccabaniiti jiru. Biyyoonni diinagdeen badhaadhan irree isaanii walitti argisiisuuf
Allaattii lubbuu hin qabneen ibidda biyyoota hiyyeeyyii irratti yoo harcaasanii fi harcaasisiisan lammiileen hiyyeeyyiin hiyyummaa waliin gamoo keessatti awwaalamaati jiru. Ameerikaan leellistoota amantii Islaamaa Al-Shabaab, Al-Qaayidaa, ISIS, Boko Haram addunyaa irraa balleessa jechuun diroonii waraanaa MQ-9 Reaper jedhamu oomishuun Siiriyaa, Iraaq, Iraan, Palestaan, Soomaaliyaa yoo ittiin tumtum Chaayinaa fi Tarkiin, Raashiyaa fi Iraan Ameerikaan dorgomuuf diroonii waraanaa oomishuun biyyoota hiyyeeyyii akka Itoophiyaatti gurguruun lammiilee qulqulluu ittiin fixaatii jiru. Dirooniin ergama basaasuu fi haleellaa kennamee fiixaan baasuuf bu'aa waraanaa addunyaa irratti jijjiiruu isaatiif ragaan lola Azerbaaijaanii fi Armeeniyaa, lola Iraanii fi Ameerikaa, lola waliinii Yaman, warraaqsa Liibiyaa fi waraana waliinii Itoophiyaa jidduutti adeemsifameedha. Waraana Itoophiyaa humnoota mootummaa federaalaa tumsanii fi finciltoota jidduutti adeemsifamaa jiruun humnoonni alaa hirmaatuun madaala waraanaa jijjiiruu cinatti lammiilee nagayaa hiyyummaa waliin mana irratti gubuun awwaalaatii jiru. Humnoonni alaa Finfinnee tumsuun bosona Oromiyaa fi gaarreen Tigraay tumaa turanii fi jiran Chaayinaan xayyaara waraanaa nammaleessaa Wing Long One kan misaa'ila TL2 yookaan Air to Ground Missiles jedhamu hidhatu gamtaa Emireetota Arabaa meeshaalee waraanaa mortara 120 mm mortar jedhamu diroonii vertical take off and landing yookaan VTOL akkasumas diroonii Wing Long One jedhamaniin Iraan ammoo diroonii waraanaa Muhajar 6 fi misaa'ila yookaan bombii Jihem the Precision Guided Munition jedhamu Tarkii namoom diroonii waraanaa Bayraktar TB2 fi bombii yookaan misaa'ila MAML yookaan Smart Macro Munition jedhamuun hidhatuun waraana waliinii Itoophiyaa keessatti wayita hirmaatan Eertiraa fi Soomaaliyaan humna waraanaa hidhannoo guutuu qabuun waraana Itoophiyaatti hirmaachuun madaala waraanaa waliinii Itoophiyaa jijjiiruu fi cabinsa mirga namoomaa hamam hordofsiisuu keessatti shoora olaanaa taphataniiti jiru. hidhannoo xayyaara waraanaa nammaleessaa yookaan diroonii Chaayinaa Tarkii fi Iraan Ameerikaan dorgomuuf hidhattum Itoophiyaan ammoo lammii ofii ittiin barbadeessuuf hidhatti. Waraana Itoophiyaa ji'oota 15f humnoota mootummaa federaalaa tumsanii fi finciltoota jidduutti adeemsifamaa jiruun mootummaan federaalaa diroonii Chaayinaa Wing Long One hamma diroonii Iraan Muhajar 6tti diroonii Turkey Bayraktar TB2 hammam diroonii Dubai vertical take off landing yookaan VTOL fi Wing Long One ittiin dhimma itti baheeti jira. Akka marsariitiiwwanii fi gabaasaaleen garaagaraa mul'isanitti bara 2021 darbe keessa Itoophiyaan lola finciltoota wajjin adeemsisaa jirtuuf xayyaarota waraanaa nammaleessaa biyyoota garaagaraa irraa galchiteeti jirti. Marsariitiin Oryx jedhamu gabaasa amajjii 6 bara 2022 qabatee baheen Itoophiyaan diroonii yookaan xayyaara waraanaa nammaleessaa Chaayinaa Wing Long One baay'inni isaa 9 diroonii Iraan Muhajar 6 lamaa fi diroonii gamtaa Emireetota Arabaa vertical take off and landing jedhamu kan helikooftera fakkaatu hedduu gara biyyaa galchitee jirti jedha. Itoophiyaan baatii fulbaanaa bara 2021 keessa diroonii Wing Long One baay'inni isaa 3 ta'an Chaayinaa kanneen biroo 6 ammoo baatii Sadaasa bara 2021 keessa gamtaa Emireetota Arabaa irraa walumatti diroonii abbaan qabeenyummaa isaa Chaayinaa Wing Long One 9 gara biyyaa galchiteeti jirti. Akka gabaasa marsariitii kanaatti dirooniin waraanaa abbaan qabeenyummaa isaa Chaayinaa Wing Long One jedhamu lola Itoophiyaa irratti qooda fudhachuuf hamma baatii Sadaasaa bara 2021 kan Itoophiyaan galchite dirooniiwwan 9. Dirooniin kun sadarkaa idil addunyaatti diroonii barbaadamaa ta'ee fi diroonii Ameerikaatiin kan dorgomaa jirudha.
Dirooniiwwan waraanaa nammaleessam gamtaa Emireetota Arabaam sadaasa bara 2020 yeroo waraanni Finfinnee fi Maqalee jidduutti jalqabuun irraa eegalee Finfinnee tumsuun adda waraanaatti hirmaataa turan jedham gabaasni kun. Hangamuu ragaan mirkaneessuu baatus yoo jedhu maarsariitiin Oreeksii jedhamu kun dirooniin Dubaay buufata humna qilleensaa Eertiraa Asab irraa ka'uun haleellaa humnoota waraanaa Tigraay irratti raawwataa ture jedham. Akkasumas saayibarii misaa'ilotaa fi siistama rookeettii TPLF irratti haleellaa raawwataa akka tures eereetii jira. Dhimma saayibarii misaa'ilotaa fi siistama rookeettii TPLF hidhatee barbadeessuu irratti Abiyyi Ahmad sadaasa jaha bara 2020 ibsa kenneen meeshaalee waraanaa TPLF hidhatee barbadeessinee jirra jechuun dubbateetii ture. የኢትዮጵያ ሕዝብ ከሌላው ሀብት ላይ ቀንሶ ሀገሩን ለመከላከል የገዛቸውን ዋና ዋና ትጥቆች፣ ሚሳይሎች፣ ሮኬቶች በመጠቀም ጥፋት ማካሄድ እንዳይችል አቅሙን ማዳከም ነበር። ወሳኝ ሀገራዊ ሀብቶችና ትጥቆች የመታደግ ስራ ነበር። ከዚህ አንጻር በባድመ ግንባር፣ በጾሮና፣ በዛላምበሳ በዋና ዋና ቦታ ተሰልፈው ያሉ የሰራዊት አባላትና ትጥቆቻቸው ሙሉ በሙሉ ከጠላት ፍላጎት ውጭ እንዲሆኑ ማድረግ ተችሏል። Ragaan saatalaayitii irraa argame akka mul'isutti dirooniin Wingilongiwwan Chaayinaa fi gamtaa Emireetota Arabaa irraa gara Itoophiyaa galan buufata humna qilleensaa Itoophiyaa Bishooftuu Harar Meedaa keessatti argamaniitii jiru. Humni qilleensaa Itoophiyaa akkuma xayyaaronni waraanaa nammaleessaa kun Chaayinaa fi Dubaay irraa gara biyyaa seenaniin buufata haaraa dirooniiwwan kun keessa qubatan Harar Meedaatti ijaarsisiitii jira. Ragaan kun ijaarsa buufataa diroonii Wingilongiwwaniif buufata humna qilleensaa Itoophiyaa Bishooftuu Harar Meedaa keessatti ijaaramaa jiruuti. Wingilongiwwan Dubaay irraa gara Itoophiyaatti galee ji'a tokko booda haleellaa kibba Tigraayitti misaa'ila Chaayinaa Blue Arrow 7 Air to Ground Missiles jedhamu furguggeessuun raawwateen namoota 42 ajjeesee 150 madeesse. Dirooniin Iraan Muhaajir 6 baay'inni isaa 2 ta'e ammoo erga baatii hagayya bara 2020 keessa gara Itoophiyaa galee buufata humna qilleensaa kaaba baha Itoophiyaa magaalaa Samaraa keessa qubsiifamee booda muddee bara 2021 irraa jalqabuun buufata humna qilleensaa Itoophiyaa Bishooftuu Harar Meedaa keessatti argamu ragaan saatalaayitii kun ifoomseetii jira. Xayyaarri waraanaa nammaleessaa Iraan Muhaajir 6 jalqaba akka gara biyyaa seeneen Affaar keessa buufata humna qilleensaa magaalaa Samaraa qubsiifame. Kunis humnoota Tigraay rukutuuf buufata tarsiimoof filatameedha. Erga baatii sadaasaa keessa humnoonni Tigraay gara duubaatti deebi'uu labsanii booda Muhaajir 6 buufata humna qilleensaa Samaraa irraa gara Bishooftuu Harar Meedaatti geeffame. Lola waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota mootummaa giddu galeessaa jidduutti adeemsifamaa jiruuf mootummaan Abiyyi Ahmad diroonii Iraan Muhaajir 6 jedhamuu fi misaa'ila Gehem 5 Precision Guided Munition jedhamu hidhatuun lolaati jira. Muhaajir 6 buufata humna qilleensaa Samaraa irraa ergam humnoota TPLF reebaa ture booda gara buufata humna qilleensaa Bishooftuu dhufe. Jalqaba baatii amajjii bara 2022 Bishooftuu irraa ammoo hidhannoo isaa Gehem 5 Precision Guided Munition jedhamu hidhachuun Benishaangul Gumuz buufata humna qilleensaa Asoosaa qubate. Kun ammoo waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa lixaa keessa socho'u adamsuuf jedham maarsariitiin kuni. Dirooniiwwan waraanaa Muhaajir 6 Qodsi Aviation Industry Company jedhamuun kan oomishaman yoo ta'u misaa'ila yookaan bombii qilleensa irraa lafatti furguggeeffamu kan bakka xiyyeeffatameen kallattiin rukutee barbadeessuun Gehem 5 Precision Guided Munition jedhamu hidhachuun beekama. Dirooniiwwan Muhaajir 6 jedhamu isa suuraa irraa mul'atu kana yommuu ta'u misaa'illi inni hidhatus isa kana. Finfinneen waraana bilisummaa Oromoo adamsuuf hidhannoo kana hidhattee Oromiyaa lixaa haleelaatii jirti. Buufanni humna qilleensaa Asoosaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa adamsuuf mijataadha jedhameet
amanamam. Erga hagayya bara 2021 humni ittisa Tigraay fi waraanni bilisummaa Oromoo tumsa waraanaa tolfatanii boodam mootummaan Abiy Ahmed humna qilleensaa Itoophiyaa fi xayyaara waraanaa nammaleessaa yookaan dirooniin Iraan, Tarkii, Chaayinaa fi gamtaa Emireetota Arabaa fayyadamuun naannoo finciltoonni to'atan haleelaa tureetii jira. Dirooniiwwan waraanaa kunniinis waliigaltee humnoonni kunniin tolfatan hordofuun gara Itoophiyaatti bal'inaan seenanii. Haleellaan kun godina addaa saba Oromoo Walloo kan humni waloo waraana bilisummaa Oromoo fi humni ittisa Tigraay to'atan dabalatee lixa Oromiyaa kan waraanni bilisummaa Oromoo dirree lixaa keessa socho'uu fi naannoo Tigraayitti raawwatamaatii ture. Godina addaa saba Oromoo Wallootti haleellaa marsaa 55f dirooniiwwan biyyoota alaa kanaan humni qilleensaa Itoophiyaa kamisee baatee harxummaa fursee Caffaa Roobit, Caffaa Rukeessaam, Garbii, Makkannaam, Lugoom, Mataa Horaam, Qabbanaayam, Jawwaaham, Burqaa Garbii fi Sakaallaa iddoowwan jedhamanitti raawwateen namoonni nagaa 70 ol ajjeefamaniitii jiru. Dhibbootaan kanneen lakkaa'aman miidhamaniitii jiru. Haleellaa kanaan daa'imman waggaa 2 kaasee hanga maanguddootaa ganna 90tti hawwan ulfaa fi qaama miidhamtoonni balaa kanaan dhumaniitii jiru. Haaluma wal fakkaatuun haleellaa diroonii Oromiyaa dhihaa keessatti maqaa finciltoota barbadeessuutiin raawwatameen lubbuun lammiilee nagaa yoo barbadaa'u bu'uuraaleen hawaasaa fi manneen jireenya uummataa hedduun barbadaa'aniitii jiru. Jalqaba ji'a Amajjii bara 2020 meeshaa waraanaa Geehimfaayis yookaan Precision Guided Munition godina Qeellam Wallaggaa naannoo magaalaa Gidaamitti haleellaa raawwachuun miidhaa lammiilee nagaa irratti dhaqqabsiisuu isaa Maarsariitiin Oreexim ragaa saatalaayitiin deeggaree ibseetii jira. Mootummaan Biltsiginnaa waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessa socho'aa jiru haleeluuf diroonii Iraan Muhaajir 6 kan misaa'ila armaan olitti dubbanne kana hidhatee wayita fayyadamuun finciltoota Tigraay rukutuuf ammoo dirooniin Tarkii Bayraktar TB2 kan misaa'ila MAML yookaan Smart Macro Munition jedhamu hidhatee dhimma itti bahaatii jira. Muhaajir 6 buufata humna qilleensaa Asoosaa qubachuun waraana bilisummaa Oromoo adamsaatii jira. Bayraktar TB2 ammoo buufata humna qilleensaa Bahar Daar qubachuun Tigraay haleelaatii jira. Wing Long 1 kan Chaayinaa fi gamtaa Emireetota Arabaa buufata humna qilleensaa Bishooftuu Harar Meedaa qubatee akka jiru ragaaleen saatalaayitii ni mul'isu. Haleellaa diroonii kana ilaalchisuun ajajaan humna qilleensaa Itoophiyaa Jeneraal Yilmaa Mardaasaa gaafii fi deebii OBN wajjin taasiseen hidhannoo diroonii helikoophtaraa fi kanneen biroo fayyadamuun lola irratti hirmaatu kan amane yoo ta'u garuu humni qilleensaa tarkaanfii fudhataa tureen lammiilee nagaa dhaabbilee amantii fi manneen uummataa irratti tarkaanfii hin fudhanneem diinni uummata wajjin wal make jenneem uummata wajjin hirrukunnu jedheetii ture. በራሪዎቻችን መሳሪያ ጭኖ ሄዶ ሁኔታው ካላማራቸው ምክንያቱም በዲሲፕሊን ስለሰለጠኑና ስለታነጹ ሁኔታው ካላማራቸው የሰው ስብስብ መንደር ቤተክርስቲያን መስጊድ እንደኚህ አይነት ሆኖ ካላማራቸው የጫኑትን መሳሪያ ጭኖ ጠላት እያዩ ይዘው ይመጣሉ። በምንም አይነት በአየር ኃይል ወይም በስተትም ይሁን አውቀንም ሳናቀም ሲቪል ላይ ጠላት በሚያወራው አናደርስም አላደረስንም ለወደፊትም አይደርስም። ሲቪሊ መኔን ኡመታም dhaabbilee amantii irratti kan haleellaa hin fudhanneem daa'imman ganna lamaatii hamma maanguddoota ganna 90 Walloo keessatti Oromiyaa lixaaf Bahaa keessatti hambaa seenaa masgiida Najjaashii Tigraay keessatti manneen ummataa naannawaa Maqalee fi guutummaa Tigraay keessatti eenyutu haleellaa raawwateen gaafii jedhuuf deebii ajajaa humna qilleensa Itoophiyaa Jeneraal Yilmaa Mardaasaatiif dhiifnaam sababni isaa finciltoonni hidhannoo humna qilleensaa waan hin qabneef carraa kamiinuu haleellaa humna qilleensaa raawwachuu hin danda'an waan ta'eef hidhannoo diroonii waraanaa biyyoota akka Chaayinaa, Iraan, Tarkii fi gamtaa Emireetota Arabaa Itoophiyaan hidhatte ilaalchisuun gabaasa bal'aa kan baase gaazexaan Poolitikoom bara 2022 haleellaa humni qilleensa Itoophiyaa naannoo Tigraayitti raawwateen dirooniin Tarkii Bayraktar TB2 ta'uu ragaaleen saatalaayitiin argisiisan jechuun gabaase.
Gaazexaan Poolitikoom waa'ee hidhannoo Baayiraaktar TB2 Itoophiyaan hidhattee yoo dubbatu Tarkiin al-ergii dirooniitiin guddachaa deemuun pirezidaantii isii Rajab Xayyib Erdogaaniif miira sabboonummaa biyyaalessaati yommuu jedhu garuu waraana Itoophiyaa ji'oota 15 adeemsifame keessatti xayyaarri nammaleessaa Tarkiin lubbuu lammiilee nagaa ciraa turuu hordofee biyyoonni miseensa neetoo Finfinneen akka itti hin fayyadamne dhiibbaa taasisaa turan jedha. Humnoonni Finfinnee deeggaran akkuma xayyaarri waraanaa nammaleessaa hidhannoo murteessaa ta'aa dhufeen adda bilisummaa uummata Tigraay kan waggoota 13 Itoophiyaa bulchaa ture ittiin haleeluu jalqabe jedha. Ogeessonni waraanaa akka jedhanitti Finfinneen yookaan mootummaan federaalaa diroonii Ankaaraa qofa irraa kan bite osoo hin taane Teheraan, Beejingii fi Dubaay irraas bite jedha. Gaazexaan kun haleellaa amajjii 7 bara 2021 Tigraay magaalaa Daddabiit mana barumsaa ummanni waraanaan buqqee keessa qubate haleeluu geggeessitoota Tigraay fi hojjettoota gargaarsaa irraa qulqulleeffadhe jechuun waa'ee haleellaa diroonii Ankaaraa Itoophiyaan hidhatte maamiltoota isaa dubbisiise. Egaa ogeeyyiin waraanaa dhaabbata biyya Neezerlaandiin kan dhimma nageenyaa irratti hojjetu Paaksi jedhamuu fi dhaabbanni mirga ilmaan namaatiif qabsaa'u Amnesty International ragaa caccabaa dhuka'aa argame irraa dhaabbachuun diroonii Tarkii Baayiraaktar TB2 misaa'ila Tarkii MAML yookaan Smart Macro Munition jedhamuun haleellaa raawwate jedhu. Misaa'illi MAML yookaan Smart Macro Munition jedhamu kun dhaabbata Tarkii Rocket Saniin kan oomishamu yoo ta'u yeroo baay'ee diroonii Baayiraaktar TB2 hidhata. Kan oomishames diroonii Baayiraaktar TB2 hidhachiisuuf. Caccabaan dhuka'aa suuraa kana irraa mul'atu caccabaa misaa'ilaa MAML jedhamu kanaati. Dirooniin Baayiraaktar TB2 kaampaanii Baykar Defense jedhamuun raayyaa ittisa biyya Tarkiitiif kan hojjetame yoo ta'u booda irra gabaa meeshaa waraanaa alaatiif dhiyaate. Gaazexaan Poolitikoom haleellaa Baayiraaktar TB2 lammiilee Itoophiyaa irratti jalqaba bara 2022 kana keessa raawwate irratti yaada Ankaaraa fi Finfinnee fudhachuuf yaalii taasisus akka hin milkaa'in ibseetii jira. Itoophiyaan finciltoota Tigraay fi waraana bilisummaa Oromoo haleeluuf diroonii fayyadamteen uummata qulqulluu hidhannoo hin qabne 300 ol ajjeesuun hojjettoota gargaarsaa naaf mirkaneessan jedha. Gaazexaan kun gabaasa hojjete kanaani. Finciltoonni gaarreen Tigraay fi bosona Oromiyaa akka garee mootummaa federaalaa hidhannoo diroonii kan hin qabne kan jedhu gabaasni gaazexaa Poolitikoo kun haleellaa amajjii 15 bara 2022 Maayica'u Koramii fi Samratti raawwateen namoonni nagaa 12 ajjeefamanii jiru jedha. Dhaabbata Paaksi jedhamutti hoogganaan dhimma meeshaalee waraanaa balaafamoo hir'isuu irratti hojjetu Wim Zijinaanbargiin haleellaan Tigraayitti raawwate misaa'ila hamaa MAML jedhamu ta'uu ragaa baheetii jira. Zijinaanbargiin waa'ee diroonii kanaa yoo dubbatu dirooniin kun gara biyyoota biraa ergamuu hin qabu ture. Tarkiin bara 2013 dhaabbata mootummoota tokkoomanii wajjin waa'ee daldala meeshaa waraanaa irratti waliigaltee mallatteessitee turte. Waliigaltichis biyya kamuu keessatti meeshaan waraanaa Tarkiin oomishaman sarbama mirga namoomaa akka hin raawwanne kan jedhudha. Garuu dirooniin waraanaa biyya Tarkii Baayiraaktar TB2 fi misaa'illi MAML jedhamuun lubbuu qulqulloota Itoophiyaa keessatti duguugaa jira jechuun ibseetii jira. Ragaan muddee 16 bara 2021 saatalaayitii irraa argame akka mul'isutti buufata xayyaaraa humna qilleensaa Bahar Daar keessatti kan argame diroonii baaldeen isaa meetira 12 dheeratuu fi dheerinni isaa immoo meetira 6.5 ta'ee diroonii Tarkii Baayiraaktar TB2dha. Dhaabbanni biyya Neezerlaandiin Paaksi jedhamu gabaasa amajjii 11 bara 2022 qabatee baheen ragaan saatalaayitii haaraa akka mul'isutti Baayiraaktar TB2 buufata humna qilleensaa magaalaa guddoo Itoophiyaa Finfinnee irraa gara kibbaatti argamtu Bishooftuu Harar Meedaa keessattis akka argame eereetii jira. Kun ammoo dirooniiwwan Mohajer 6 fi Winglongiiwwan dhaabbanni qorannoo Beelingi Katii fi Paaksiin qorannoo adeemsisuun mirkaneessan malee gosa diroonii isa sadaffaadha jechuun gabaase.
muddee 9 bara 2021 ragaan saatalaayitii irraa argame akka mul'isutti Harar Meedaa keessatti dirooniin baaldeen isaa meetira 12 fi dheerinni isaa meetira 6.5 ta'e argameetii jira. Sadaasa 11 bara 2021 ammoo kaaba bahaa Itoophiyaa magaalaa Karra Qoree irraa viidiyoon Bayraktar TV2 Itoophiyaa keessa jiraachuu argisiisuun mul'atee jira jedha gabaasni kun. Amnesty International keessatti garee walitti bu'iinsaatti gorsaan meeshaa waraanaa Brain Kastner dirooniin Tarkii misaa'ila MAML hidhachuun haleellaa raawwachuun ragaa bahe. Tarkiin hidhannoo diroonii kana kan gara biyyoota alaatti gurguruu jalqabde bara 2020 waraana guyyoota 44f bakka Nagorno Karabakh jedhamu irratti Azerbaaijaanii fi Armeeniyaa jidduutti adeemsifame irratti. Lola kana irratti Tarkiin Azerbaaijaaniif Bayraktar TV2 dhiyeessaa turte. Baatii fulbaanaa bara 2021 keessa immoo biyyoota Afrikaa keessaa Morookoo fi Tuuniiziyaan diroonii Bayraktar TV2 kana bitaniiti jiru. Naayijeeriyaa fi Angolaanis fedhii xayyaara waraanaa nammaleessaa kanaaf qaban argisiisaniiti jiru. Itoophiyaa fi Tarkiin Finfinnee fi Ankaaraan Abiy Ahmad Alii fi Rajib Tayyib Erdogan baatii hagayyaa keessa dhimma damee bishaanii faayinaansii fi waraanaa irratti walii galtee mallatteessaniiti jiru. Abiy Ahmad Ankaaratti imaluun jila Erdogan wajjin mari'atuun walii galtee diroonii kana akka mallatteessantu dubbatama. Ergasanii kaasee haleellaan Bayraktar TV2 misaa'ila MAML hidhachuun raawwatuun lubbuu nama qulqulluun hedduu ciraatii jira. Dirooniin gamtaa Emireetota Arabaa vertical take off and landing yookaan VTOL jedhamuun hedduun isaa waraana Itoophiyaatti hirmaatu isa gabaasni mul'isuun onkoloolessa 5 bara 2021 maarsariitii Orex irratti baheetii jira. Gamtaan Emireetota Arabaa sadaasa bara 2020 yeroo waraanni Abuutii fi bulchiinsa Abiy Ahmad jidduutti jalqabee kaasee xayyaarota waraanaa nammaleessaatiin bulchiinsa Abiy Ahmad tumsitee waraanicha irraa qooda fudhatteetii jirti. Dirooniin nammaleessaa gamtaa Emireetota Arabaa VTOL yookaan vertical take off and landing samii Tigraay jalatti moortaram 120 mm moortar jedhamu hidhachuun dachii Tigraay irratti hawaasa nagaa tumaa turuu isaa ibsa. Mootummaan gamtaa Emireetota Arabaa mootummaa Abiy Ahmad deeggaruu isaa qabatamaan argisiise kan jedhu barruun Orex kun xayyaarri fe'iinsaa guddaan lakkoofsa 76 qabuun buufata humna qilleensaa Itoophiyaa Bishooftuu fi Dubaay gidduu deddeebi'aa ture jedham akkaataa meeshaalee waraanaa fi dirooniiwwan Dubaay Itoophiyaatti galan yoo ibsu. Xayyaarri fe'iinsaa biyyoota lamaan gidduu deddeebi'aa ture meeshaalee waraanaa lolaa Tigraayiif oolan akka fe'aa ture shakkii hin qabu jedham barruun kun. Gamtaan Emireetota Arabaa diroonii abbaan qabeenyummaa isaa Chaayinaa ta'e Wing Long Waaniin alatti diroonii vertical take off and landing jedhaman gara Itoophiyaa galchuun lola Itoophiyaa keessatti hirmaatee akka jirus ibseetii jira. Dirooniiwwan sadiin Chaayinaa irraa kallattiin gara Itoophiyaa dhufan yoo ibsu maarsariitiin kun gabaasa onkoloolessa 11 bara 2021 qabatee baheen diroonii nammaleessaa Chaayinaa Wing Long jedhamu bakka oomisha isaa Chaayinaa Chengdu irraa fe'amuun buufata humna qilleensaa Itoophiyaa Harar Meedaa qubsiifamuu isaa ragaa saatalaayitii irraa argame ni mirkaneessa jedha. Fulbaana 17 bara 2021 Wing Long bakka oomisha isaa Chengdu irraa xayyaara Antonov Ukraine lakkoofsa gabatee 124 fe'amee buufata Pakistan Islamabad erga qubatee booda kallattiin buufata humna qilleensaa Itoophiyaa Bishooftuu yookaan Harar Meedaa qubsiifamuu isaa ragaan saatalaayitii irraa argame kun ni mul'isa. Dirooniin Wing Long waan yeroo ammaa sadarkaa idil addunyaatti diroonii filatamaa fi gabaa irratti barbaadamaa jirudha. Dirooniin kun sa'aatii 24 hammam 48 walitti fufiinsaan qilleensa irra kan turu yommuu ta'u sa'aatii tokko keessatti kiiloomeetira 370 barrisuu danda'a. Bombiin rokkeettii fi misaa'iloota dabalatee meeshaalee waraanaa qilleensa irraan furguggeeffamuu danda'an hedduun hidhachuun bakka barbaadame dhaqqabee barbadeessuu diroonii danda'udha. Gamtaan Emireetota Arabaa diroonii
waraanaa dhiyeessuun cinatti meeshaalee waraanaa gosa garaagaraa fi konkolaattota mootummaa Itoophiyaatiif dhiyeessuun waraana Itoophiyaa keessatti bal'inaan hirmaatu isaa ragaaleen baay'een akka mul'isan miidiyaa warra Kwaatar Aljaziiraan mirkaneessee jira. Aljaziiraan qorannoo adeemseen baatii fulbaanaa bara 2021 irraa hammam sadaasa bara 2021 gidduutti xayyaaronni dhoksaan meeshaalee waraanaa fe'atan 93 tokkummaa Emireetota Arabaa yookaan Yuunaayitid Arab Emireet irraa gara Itoophiyaatti balali'uu mirkaneeffadhee jira jedhe. Ragaaleen suuraa saatalaayitii Aljaziiraan argate dirooniiwwan waraanaa Chaayinaa Wingloong waan jedhaman dabalatee xayyaaronni waraanaa Yuunaayitid Arab Emireet buufata xayyaaraa Seewihaan irraa fe'amanii gara Itoophiyaa seensifaman buufata xayyaaraa Bushooftutti argamuun Harar Meedaa qobsiifamuu isaa mul'isa. Jalqaba baatii sadaasaa keessa ragaan OMN argate akka mul'isutti mootummaan Itoophiyaa rokkeettiiwwan jaaming rokkeettii jedhaman 860 kan CU-25 rokkeettii jedhamuun beekaman 9 bombiiwwan xayyaaraa gosa garaagaraa 479 biyyoota Arabaa irraa gara Itoophiyaa galche. Qorannoon wal fakkaatuun garee beelingii katiin adeemsifameen ragaalee suuraa saatalaayitii fi daawwannaa Abiyyi Ahmad buufata xayyaaraa Samaratti kanaan dura taasisaniin turanii wal qabateen suuraalee ba'an irraa walitti qabateen mootummaan Itoophiyaa waraana geggeessaa jiruuf dirooniiwwan waraanaa Iraan Mohajer 6 jedhamuun beekaman kan misaa'ila hidhachuuf danda'anitti dhimma bahan jechuun ifoomseetii jira. Sirna impeeriyaalistoota yookaan nugusoota Itoophiyaa jedhamuun kan waamamaa jiru biltsiginnaan waraana Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiruuf diroonii warra Iraan, Tarkii, Chaayinaa fi gamtaa Emireetota Arabaa fayyadamuu isaaniin gabaasaaleen mirkaneessan bahaatii jiru. Dhiyeenya immoo diroonota gabaa addunyaa irratti barbaadamanii fi madaala waraanaa dirree lolaatti jijjiiran kanneen akka Wingloong 1 Mohajer 6 Bayraktar TB2 hidhachuun lola irratti argama. Walumaa galatti bulchiinsi Abiyyi Ahmad finciltoota bosona Oromiyaa fi gaarreen Tigraay keessatti quuqaa aangoo isaatiif ta'an hobbaafachuuf xayyaarota waraanaa nammaleessaa Chaayinaa Wingloong 1 Turkey Bayraktar TB2 Iran Mohajer 6 Dubai Vertical Take Off and Landing fi Wingloong 1 jedhaman gara Itoophiyaa galcheetii jira. Gabaasawwan garaagaraa akka mul'isanitti Abiyyi Ahmad baatii hagayyaa bara 2021 keessa diroonii Iraan Mohajer 6 gara biyyaatti galche. Baatii fulbaanaa bara 2021 keessa immoo diroonii Chaayinaa Wingloong 1 jedhaman 3 gara biyyaatti galche. Baatii sadaasaa bara 2021 keessa immoo diroonii abbaan qabeenyummaa isaa Chaayinaa baay'inni isaa 6 ta'e gamtaa Emireetota Arabaa irraa galche. Dirooniiwwan oomisha gamtaa Emireetota Arabaa Vertical Take Off and Landing yookaan VTOL jedhaman lakkoofsi isaanii hin beekamnee fi diroonii Tarkii Bayraktar TB2 gara biyyaatti galcheetii jira. Meeshaaleen waraanaa kanneen akka bombii fi misaa'ilaa dirooniiwwan kunniin hidhatan hedduun gara Itoophiyaatti galfamanii jiru. Misaa'ila GM5 jedhamu kan Mohajer 6 hidhatu baatii hagayyaa keessa gara Itoophiyaa gale. Misaa'illi TL2 lakkoofsaan 50 ol ta'an kan Wingloong 1 hidhatu MAML PGM kan Bayraktar TB2 hidhatu akkasumas moortara 120 mm jedhamu kan Dubai hidhattuu fi ambulaansiiwwan Toyota Land Cruiser jedhaman 50 gara biyyaa galcheetii jira. Oomisha biyyoonni gurguddatan cimina humna waraanaa isaanii ittiin argisiisuu fi waliin dorgomuuf oomishan Itoophiyaan ammoo lammiilee ishii ittiin fixaatii jirti. Xumurree jirra. Ansaraay Sabaati. Production bareedaan mil'uuti banaa kan isin biraan gahaa ture immoo Abdii Jamaaliin torban qophii wal fakkaataa biraatiin hamma walitti deebinutti torbee milkii haa taatu.